nadhiise nan diddemti roobi bishaan keessa nadhiise nan diddemti nadhiisi bakka viidiyoon irratti hin dalagin jennaan diddemti viidiyoo keessa sanas gadi YouTube irraa buusnaan sobdee dhufte waan biraa jettemti haadha kootu maqaa kee waamuun na dabbara baranaan maqaan kee waamuun isaa namaan qaratu baqa maqichaa fi hojii keetu wal faallaadha ani garuu bor jechuudha yoo ani isa riili viidiyoodhaan qac godhe asi hin keenye hojii kee an fayyoo miti dhuguma isiniin jedha hordoftoonni kee ani fayyoo miti jechuudha kanaan dura sinitti footos fide suuraa fide sinitti meen ture amma garuu isa isheen sobdee albaatu kana isa isheen fayyoon maqaana balleessiti jettu tangible waan ta'e waan qabatamaa tokko as fidee siniin kaa'utaan ani hin dhaban ani YouTube kanarraa of hin balleessan bor hin fidu taanaan of hin balleessan siniin jedhe dursa garuu nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa koo galata waaqaatu baga jiraattan magaarra geessanii baay'een keessanii sun nishuma dhaggeeffatiin shumarraan dubbatiin nishumattiin dubbatiin dhagayin bakka bilookii godhifaa kan jettanillee jirtu baay'een keessan bilookii godhillee jettanii jirtu garuu maali beektu diina kee dhaggeeffachuu qabdaati diina kee hin dhaggeeffatu taananu hin dammaqxu jechuudha waan diinni kee godhu dhaggeeffachuus arguus qabda because ready taataka hin dammaqxe jiraatta jechuudha diina akkasiin qabaa egaa waan akkasiin irratti dalagamaa waan akkasiin irratti yaadamaa jira kan jedhu diinas qabaachuu tokko diina qabaachuu qabda lammata diina kee dhaggeeffachuu ilaaluus qabda yoo akkanan goone hin nyaatamtaa jechuudha hin dhaggeeffatin bilookii godhi maal godhi warra jedhuuf jedheen jechuudha namni kamuu diina qabaachuun xuru diinni keessi guddisa waan diinni kee godhu immoo beekuu qabda irratti dammaquuf jechuudha kanaaf jecha malee ani I don't care xurii qeensaattuu isheen lakkaafan gatata achi keetti gatata taate haftee barriitti dhume kana jechuudha dullatti dhaqni wal hiikee achitti roq keessaadha viidiyoo ganama argitanitti yoo ta'e dhaqni ishii hunduma sanuummoo garaan as gahaa kun baay'eetaasim kun hammanni ga'uu bakka kana sanuu uffata xabbiq godhu uffattee dhuftee ani ndaama isheedhaan miti yuutuubicharra kan buusise viidiyoo san isheedhaaf jedheen ofiif jedheemti arraba isheen na arrabsiteef soon taane isheedhaaf jedheen ishuma qaamuma ishiisan isheen dubbatteetti olii gaddeemtee hin haasa'inii hin dudubbatinaan jedhe namni kanaaf jedheeni viidiyoo sana achirra xabgoonaan buusise ishumaaf jedhe roqorro maan namni of hin ilaalu akka koo shanqaaxaa kana na seete shanqaaxaa of seete xiphiq godhiiti uffata sana uffadhee nan beeka mana madaamii keessatti isa harka dhedheeraa wayii as gadi lixoo wayii namaa bitan fufurdaannaa qorra namatti illee ulfaatu nama harkisu wayii hin jiru uffadhee nan beeka dhugaansin hin jira uffata akkasa nama madaamii nu bitti yeroo qorra jechuudha yeroo qorra uffata akkas harkisaa dheeraadha borsaallee qaba achi hin ulfaata sitan akkana gadi nama harkisaa akka laastikiiti isa uffadhu kootu kana waxxar godhi qabi gara waxxar godhi qabee jedhan abiitti moodelis kana seete moodel kana seete ana seete jedhe roqorroqaan kee buqqee tortoraa fakkaate buqqee asii gadina godaa dur buqqeen maasii keenya keessa jira baay'ee buqqee baay'ee faa qabna dur akka na konkolaachisu bakka qabdee hin baqa qabaat isheedhaati ani garuu riili akka gaafa hiccitii jaarsa kee raafilii namni beeka garuu fayyoo dubbate hin jennetti akka gaafa si hirqitee hin boossu taanan ani fayyoo miti dhugaan siniin jedha boru waan ani fidee dhufu na dhiisennaan diddee narraa gorennaan diddee fayyoon mucaa qabdi jettee ameen mucaa duratti qabdi biyyaa jaarsa qabdi suuraa wayii fidee taambinaalii goote namicha wayii fidee naa goote suuraan sun asumatti kaa'amedha ammoo suuraa sana sin agarsiisa akkas goote bakka maanni kaayyoon ishee jechuudha ittiin dhageetti wayii argachuu shakkii wayii uumuuf mana koo keessatti jechuudha. Malee namni amma ishee beeka awudansiin ishee beeka dhaggeeffattoonni ishee beeka hordoftoonni koof kan ishee tokkumadha ishee beeku bara akka isheen qaddaddu baabura akka isheen sobdu kijibdu
tortora akka isheen taate hundi isaaniiyyuu beeku. Garuu maalidha xinnoo mashakkii nama keessa kan gashan hin jiru waan biraankii hojjetu dhugaadheetti. Abeet amma dhiira sakamtuu waa'ee akkasii dhagee guyyaa tokko si busha. Dhiira Itoophiyaatti sanuu shut kan si godhumo. Kana dhagee guyyaa tokko si faana bulaa sirra deema bara. Kaskisiyaan kaskas godhee lubbuun keessi keessaa baa'uu diddee amma lubbuun keessi keessaa baatutti gadi si damaddama. Dhiira Itoophiyaa moo hararara amantee ofuma keef iyyuu jechuudha. Ani hankoollee hunduu hin jiru. Ani ofin beekaa konfiidansii biyya alaan jira seete Awurooppaa Kanaadaa Ameerikaan jiramu maal seessa seete ani koo nama konfiidansii guutuudha. Miidiyaa irra gadi bahee ani maqaa kootiin eenyummaa kootiin suuraadhaan itoo hin taane sagaleedhaan itoo hin taane of mul'isee miidiyaa guddicha yuutuubiin lamaan tiktookiidhaanis namni na beeka. Anatu badaan laash jedhe malee achirrallee ni jira yeroo tokko sirriitti namni dhageettii koo hin barbaada ton tiktookii irra dhaqee dhugaan siniin jedha. Garuu ana keessa koo hin jiru malee an dhokadhee miti. Kanaafuu eessa taa'e namni na arga. Eessa taa'e namni na beeka shi. Dhokadhee waan hin dhosku tokkollee hin qabu. Biyyi kiyya eessa yaa rabbi. Eessa kiiloomeetira meeqa dhabee biyyi keenyaas iddoo kana kiiloomeetira meeqa? Kiiloomeetira meeqa? Biyyatti macaa qabdi. Amma shiitti gaa. Dhugaa wayii haasa'uuf nama keessa waa kaa'uuf shakkii wayii kaa'uufidha. Habiibti ani waan biyya Arabaati kaargoo gasheen qabu bara. Waan biyya Arabaati anamma bor isa kaargoo sana viidiyoo isaa isheef mucaashii wal faana isinii fidutaana aamnootti fayyu nan eegina. Lammata nan eegina. Bori ishee mucaashii faana kijiba miti footoshooppi miti viidiyoo ishee qulqulluu isinii fidee dhufaa jechuudha bor. Na dhiisuu diddee akka gaafa waa'ee jaarsa ishee ani dubbadhee ijji keessaa bahuu ka'ee boossee yiqqifatte argitaniitu miti. Ijji barbadaatti bahee boossee maraattee akka gaafa sanaattidha kan ani fidee fi dhufu jechuudha viidiyoo ishee. Narraa dhaabbachuu diddee maqaan koo badee mucaa kootti maal jedheen galaa jettee eenyu koo jettee eenyu kootti eenyu koo ijoollee koo maalii koo maqaan koo badee maqaa na gurraachessitii jettee ani si jammar maal gochiin maqaa kee gurraachessa maqaan kee dur gurraachee ana bichaa moo biti mar awudanziin asirraa komantii barreessu hunduu si beeka bar xaqilaallaa hordoftoota yuutuubii kana si beeka bar an soba tokko fideen dhufne bar waan isaan sirratti argan atu boossee maraattee himatte kanadha. Ati nama akkasiiti. Ati jireenyi kee badaadha. Na jireenya koo keessaa bahe jireenya koo hin tuqin jireenya koo hin balleessin kan kee takka badee dhaqi iddootti badee barbaadadhu argadhu siin jedhe malee ani duras maqaa kee hin dhoofne kan dhufee mataarra na beena yaabessidha. Jalqaballee maqaa na dhee kan na arrabsesidha. Viidiyoo yoo ta'e jalqaba yoo ta'e viidiyoo nu lamaanuu hin hojjenna jara sana irratti ayyuufaa Sumayyaa Seedoo irratti nu hunduu hin hojjenna turre. Ani immoo mirga koo sa'aatii 2 ture, sa'aatii 3 ture, 4 ture. Way yuutuubichi kan keeti gizee barbaade dhufee abbaan barbaade deeggaree viidiyoo dalaguun mirga kiyya. Ati garuu dhuftee maqaa na dhooftee na arrabsite. Erga gaafa sanaa yoom dhaabbatare dubbiin kun. Ati garuu waan tokko mana ishiin diiga jireenya ishii diiguufan jira mana jiraanii ko piraankii miti isheetti irra laakashii. Ira Itoophiyaa kana moo ira biyya keenya gowwaaseetti karaa kana unkaan dhagahee miti shakkeeyyuu shut si godha. Anamma sii fayyaaddee habiibti. Ani mana kiyya keessa jira full of confidence. Ani sii fayyaadde biliqa meeqaan sitti maamiti ani.